Akkam jirtu fayyumaa nagaadhaa tasfaayin jedhama har'a Eksellii viidiyoo jalqabaa dhiyeessuun barbaada. Warri Eksellii barachuu barbaadan jalqabarraa kaaseen jalqaba intiransirraa kaaseen barsiisa. Amma advaans levelitti tarii viidiyoo baay'een walittaan dhufuu danda'a. Har'a Eksellii mataa isaan introduce isinitti dhiyeessa. Ekselliin fuula amma argaa jirtan kanadha. Ekselliin Office Package jedhamu Microsoftiin walitti dhiyeessu keessaa tokkodha. Warri kaan of Word, PowerPoint, Info warra kana fa'i. Warri baay'ee beekamaa keessaati kan baay'ee gargaaramu Wordidha iddootti barreessinu. Kan baay'inaan namni itti gargaaramu keessumaa lakkoofsa qabiyyee yookiin kontentiin keenya yoo lakkoofsa ta'e Excelliitti gargaaramna. Excelliin maqaa biraatiin spreadsheet jedhama. Spreadsheet jechuun wanti jedhamuu fi wanti maadhee adda addaa keessatti barreessinu tokko tokkoon isaa kophaa isaatti kaa'ama. Yoo waa tokko yoo asitti barreesse isa as jiru wajjin yoo walitti hiine malee quunnamtii hin qabaatu garagaradha. Ta'u kanaaf spread ta'a yookiin bittinnaa'a. So kanaaf fuula bittinneessuu, fuula tamsaasaa hiika jedhu qabaata. Akkuma argitan gararraa kanaatti tuuta adda addaatu jira. Tuuta kana keessa immoo bakka iddoo kun taag jedhamu, taab jedhamu. Taabiin kun immoo akkuma argitan guutummaan isaanii ajaja yookiin command adda addaa qabaatu. Tokko tokkoon keessa deemna. Kun faayil iddoon jedhu kun yoo click goone waan adda addaas keessaa argina. Asitti wanti ajajni asii gadee kaa'ame. Akkuma argitan kun immoo yoo fuula adda addaa barbaanne fuula duwwaa, fuula iddoo foormulaa qabu, fuula waan adda addaa foormaatiif ta'e jalqaba dursee kan qophaa'e iddootti filannudha. Akka foormii jechuudha. Itti deebina kana tokko tokkoon iddoo home mana jedhu kanarraa kun hundi isaa home keessa jira. Akkuma argitan home irra gaafa click goonu kun hunduma isaa wal faana argina. Agguu as insert jennu homein dhokatee amma kan insertiitu baha guutummaadhaan. Achi yagguu insertiirraa daataa jedhurra immoo kan hunduuta guutummaan kan daataati. So ajajoota adda addaa agarsiisna jechuudha. Foormulaa adda addaatu jira. Asii peejii akkuma irra kunneen iddoo adda addaa deemnee waan adda addaa arguu dandeenya jechuudha. Baay'inaan wanti nuti gargaaramnu hoomiirra ta'a. Garuu warra kaan isin ilaalla. Kun akkuma isinitti bakka gumii ajajootaati. Kanaan achi iddoo bal'aa kan fudhate Eksellii irraa iddoo bal'aa kan fudhate kan iddoo maadheelee kanadha. Maadhee iddoo amma argitan kana maadhee adda addaa yookiin seel jedhamu. Maadheen tokko tokkoon kun tooraaf tarree qaba. Kun asii gadeen kun tooradha yookiin column jedhamu. Kun immoo row jedhama Ingiliffaan yookiin tarree jechuu dandeenya. So tarreen tokko tarree lama amma dhumaa deemuu dandeenyutti fagoo deemuu danda'a. Baay'ee dheeraadha. Baay'ee fagoo. Gararraa yoo ilaaltanii maqaan sila abaa caadaa jedhu amma daddabalaa deema. So gara dhumaa dhaquudhaaf yoo kiiboordii yookiin qubeerraa yoo tuqnee gara biraatti deemnee isa dhumasaa kan arganna. Dhumni isaa kanadha. Kun jechuun baay'ee lakkoofsaan baay'ee dheeraadha. Isaa asii gadi yoo ilaalle immoo yoo argitan kun asii 10,000 fi
no, kuma dhibbaaf afurii fi kuma saddeetiif dhibba torbaa fi 76. So baay'ee dheeraa jechuudha. Kanaaf tokko tokkoon maadhee asii gadiif asii achi eegii walitti bu'ee booddee maqaa qabaatu isinitti agarsiisa. Akkuma iddoon maadheen amma keessa jiru kuni maadhee ammee aktiiv maadhee ammee jedhama. Maadheen ammee kun maadheen amma aktiiv jedhamu kun asitti maqaan isaas jira. A tokko A gara gararraa fudhata tarreerra gajjallaarraa immoo maqaa tolarraa fudhata. A tokko amma yoo fakkeenyaaf iddoo kana tuqe H 11 maadheen kun maqaan isaa H 11 ta'a. H 11 kunoo as akkuma kana maadheen hundumtiyyuu maqaa isaa qaba. Maadheen hunduu kun baay'ee barbaachisaadha. Maaliif eeguu maadhee tokko waan maadhee tokko keessa jirutti ida'uu fa'aa yoo barbaanne foormulaa fa'aadhaaf yoo barbaanne maadhee sanaan maqaa maadhee sanaatiin waamnee walitti idaana jechuudha. Kanaaf maadheen tooraaf tarreedhaan kaa'amee hundumti isaayyuu maqaa qaba jechuudha. Kun fuula tokkodha. Workbook jedhama. Fuula tokko asitti fuula tokko duwwaa qabaata. Garuu fuula biraa itti dabaluu hin dandeenya. Kunoo kana ida'uu kanarra yoo rukunne fuula kan biraa, fuula kan biraa, fuula kan biraa. Kun hundi isaa fuula adda addaati. Iddoo waan adda addaatti barreessuu dandeenya fuula adda addaa sana keessatti. Fuulli kun akka garaagara ta'e isinitti agarsiisuudhaaf. Fuulli kun fuula tokko, fuula lammaffaa, fuula sadaffaa, fuula arfaffaa maqaas kennuufii dandeenya, jijjiiruu dandeenya. Akka kanattiin fuula baay'ee uumnee akka kitaabaatti maqaa fuulaa kana kenninee fi waan barbaanne asirratti barreessuu dandeenya. Piraayimarli jalqabumaa kun jalqaba lakkoofsaaf kan hojjetame dhiifama lakkoofsaa fi gabateedhaaf kan hojjetamedha. Akkuma ilaaltan iyyuu gabateedha. Haa ta'u malee garuu jechootas keessatti barreessuun qubee keessatti barreessuun hin danda'ama. Qubee walitti ida'amuun illee yoo hin danda'amne akka lakkoofsaatti garuu walitti hiinee maqaa abbaaf maqaa ilmaa walitti hiinee akka maqaa guutuufaa gochuufaa hin dandeenya akka foormulaatti. Kanadha. Kana tokko tokkoon ilaallaa yoo barachuu barbaaddan akka viidiyoon isin biraa hin dabarretti sabiskiraayib godhaa, laayikis godhaa. Achi booddee waan asirratti gargaaramuu barachuu barbaadan hundumaa tokkoon isin dhiyeessaa. Hedduu galatoomaa dhaggeeffachuudhaaf guyyaa gaarii, guyyaa eebbifamaa nagaan.